warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota Obsaatuub. Guyyaa irraa piraankii addaa qabadheetiin Obsaatuub irratti hojjechuu deema. Biyyoon tunillee laal tana cinaa teessituun tagartan tun obboleettii isaati. Diraamaadha hojjenna jeetee inni diraamaa waraabna jeetee biyyoo tana fidee as nambiree mana kaayee dukkaana gabbee. Kanaafuu hanganumattiin piraankii ajaa'ibaa isaa fi jaartii isaati isaan lamaanis irratti piraankii hojjechuu deema. Piraankiin tun boombii isiin doosu deemtu mee isin asumaan laala. Leena jee manana fidee piraankii tana walumaan lallaa saartuu irrattis dawwalee amma ayyaama sanumaaf hangaduma siitti nu faana turan isin jira. Piraankiidha obsaa fi haadha mana isaa godhu yaana. Obsaan kunoo aruusa godhachuu jiraattee obboleettiin isaa tun kunoo dawwaltee yaamu deemte waan jaartii isaa jettu kaa walumaan laalaan siin jardoftoota Obsaatuub. Jabeessuu deema kaameraa dhoofadheetiin jira. Ammaan dhoofisuu deemuun ola kaameraa haadheetiin jira. Obsaan tukkaanarra jira. Hoggaa ol deebi. Obboleettiin isaa itti dawwaltee kun biyyoon tun obboleettiin isaa tun itti dawwaltee jaartii isaatu yaamtee biyyummaa ammatti dabaluu deemtaami. Kunoo kaameraa keenya fi kaameraa tana hoggaa keenya dho'isinee beekte. Lachuu bakka takka godhu deemna jaarsaa. Boombii irra dho'osu yaadaarraan tana isaan lachuutu. Jaarsaa fi jaartii. Wannatti jaartii obsaan haartuu. Bira bilbiloonni hin dhufne. Dafi inni dukkaana gabbeeti. Dafi. Halo saartuu. Obsaan diraamaan dalage jee waan biraa jira dafii kootu laa intala takkaa isaa waliin tattaa'u jira. Ani biyya kolaa intala takkaa isa bira taa'u waan manni godhicha. Obsaan diraamaan dalage jee kana taa'u jira laa dafii tokkotu unolaa intala takkaa isa bira taa'u jira. Isii mana dhiisee si filmaa wali dhiisee mana lala si diraamaan dalage jee unoo intala takkaa isaa wal bira taa'u jira dafii kootu dafii. Dafii kootu. Hai dhufu jirti. Dhufu jirti. Daawwattoota fi hordoftoota keenya dhufu jirtiiti nu faana tura. Nu faana tura. Nu faana tura hanga xumureessitti. Bakka bilbiltee akhi. Ilmaan irra dhiisee inni diraamaan dalage jee namaa tokkotti. Dhugaan jee. Jaartii deebii dhugaan jee jaartiin tiyya maarree viidiyoo naa hojjechuun feetuuti. Naa hojjechuun feetuutu jaartii jennee dhiisi. Komotii jaalladha jeeti. Yeroo hedduu beeytee naaf inni kun hojii hojjenna. Atillee baga gartee ati mata amma dhuftuun baga gartee waati. Bakkuma dhagaraa furmaata ta'e fi barnoomaatu kan madda deemanii yaada tokko dhabu. Daawwattoota fi hordoftoonni Obsaatuub kan maqaa isaatti uummata gawaatii kunuun hin diinagaa isaanuma namaan kanarra piraankii kana piraankii kanaaf obsumaaf hojjenne. Uummata gawaatii kumaadha tun dhugumatti bakka isin isaa lachuu tooraan Obsaadhaa fi haadha mana isaatis godhu deemne isaan nuuma qaban illee ammaan tana dhufu jira gawaan isaan jaanii gaa walumaa laala hordoftoota Obsaatuub. Najjar? Shabakaan ganda keessanii kun? Shabakaan bitachuu qabtutti? Wayisii magandaan dhiisee wadan gisee deebi'ee waan daleene achi deebi'ee dalaga jee jira. Daleenettee dhuftee ta'e immoo dila. Waa'ee daleene Guyyaa laan tanaa. Maal irratti hin dhufee jiraachuu maqaa waama daleene jeetii maqaan dhalaa takka waan nu gootu lama goonee kun otoo jedhamee qilleensa nama barsiifannee fideera. Yoo ta'etu tanis hin jiru sanii barra eegana bira dhufte baatii takka baatu lama eegana bira dhufte. Taamma dhufte san tanaa biyyoon haareenii. Biyyoon nama amma dhufte fakkaattuu baatu warra magaalaa fakkaata. Tana garuu anuma akka jibbi na sobdee qabu. Na sobde. Maal callettee taa'uutan yaada qopheessanii yaada iskannaa gaamma itti qaqqabnaa. Yaadni nu bira guutuudhaati. Har'aan tana gaa. Warra keessumaa ajaa'ibaa akkana callettee. Haisummaa miti yankati. Yoo ta'e kana wal bartanii. Wal barannee Ganaa isin lamaa irratti waa daddaleena. Nama barbaaduu dadhabne. Nama lama irratti hojjetanii. Najaas. Saati diraamaa nama hojjennu nama jetta. Diraamaa nama hojjennu yeroo hundeetteetuma qomatee dhufu jirta. Hoggaan dhalaa nuuf itti ijaartumatee fa'aa irratti hojjenna. Jee maaliif isiisa namtinnee mana dhiisaa mana dhiiftee dhufaa wal ta'uu baate. Jaartii tiyyamu. Awwa jaartiin tiyyee barra gizee guddattee inshaallah hojii seenetteetti barra. Gizee guddattee. Rakkoon qabu haachuun jaarsa jaartiin mariidhaanii nanniin dalagaa isiin itti ajjettee mana keessa albuuta kan teessee haa du'aa mana wal jetteera. Barbaadu jirtaa hoo. Tabiraati. Akkuma saayiba kee maal taate tabiraa kun hoggaamanii yoo ta'e sana afaan dalagu jira tun bara obboleettii fi saayiba kee barra waan biraa siin qaba. Siiniif neemma dura. Akkasitti dhiiroo dhugaan amantii noo qabda. Waay. Amma isheen si amanteetuma gasi dhiifte. Haa silaa xaana kanaan dalagu jira. Magaalaa keessatti akkamitti dhiifteetuma waa hojjechuu jirtaa hoggaan silaalu. Ati dubbiin teetun garuu annaan galle silaa ishii taate immoo biyya tokko gabboositti ni silaa ishii taate. Jaashi maal taate? Wanneen qabdu immoo isheen
namoonni hin qabne na fakkaatti. Amma ati ajandaa biraan hunduu qabu ijoollee bira teessee akka dhalaan tokkeessu ta'uu akka dhugaa seetii mul'u. Daababaan irra wallee kana dhugaa seetii akkana afaan. Jaartiin teessaniin caqeeffachuu jiru olitti. Adda bartaraa tana isin irratti gaazifaa qopheessa. Bara diraamaa qopheessu jirra. Ati ala kuttee turteetis maaliif beeku? Maal jeetiin kanatti gaa dukkaanattis jedhaa godhe hanqa kanatti maaliif holoogiraama nuur kaalaa itti saayiba. Dhugaa ugaa karaa hojjaamu jiru sun saayiba kiyyamaa kana naan jedhan ammana kiyyataatis laafaan kadhaa wayii. Kayni ana hamkiyoo. Eenyu? Ana saatu. Seeni. Saartuu taphisa. Ammaalin siin jenna duraanuu dhufutti. Saartuu maa inni sin? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Taayitaa itti tolfii. Akkamii Nagee fayyaadha. nagee kapteeni. Mirkaana. Maala saartuu. Eenyu si yaamisa? Dubbii kana bilbiltee dhuguma haa. Akkam. Saartuu eenyu yaamisa? Saartuu haboo. Aishaa yaamisa. Aishaa bilbileera. Hoggaana viidiyoo itti dalee naanii ana qayi jechuun manatti noo itti dalee tuusee gad dalee neeti yeroo itti dalee yeroo itti dalee naa jettee noo dhuftu arra maali. Wanti namni deeraan dalagu jajjabduu namni deema. Maali? Waan jajjabduu yaada diraamaan dalagatee deemtee hojjetu jirtu namni deeraan dalagu. Suuraan naqaariin na yaaman. Eenyu si yaama? Eenyu irratti wal najjaashi si waan akkana wabagaa saayiba qiyya. Kana wal quba qabna? Aboo wanta akkamitti tanaa baarraa osuma deemtoota biyyoollaan itti bilbilta. Aishaa. Tamana bira isaa itti bilbilta. Reefu wal maan yaana maan jenni ta'e maan tarjuma maali? Waan aswaan yaamtee bitti himi gaa. Diraamaa giseen sinochi deematee nagee hijibe yaasa malee ni deema giseen jeen maal gootaan yaadeen maali gadi jiraataa maal naan jaali baytanii silaa hojii deemee dalagu lammiin barbaadanii baytanii. Mana keessa kophaas dhiisee ta'e. Ati maali diraamaa Arraboo biraantu na godhu yaada kana si amma si gaafa najjaa yaada kana si tula. Siitu amma haala kanaan. Deebi'ee ilma alhamdulillah rabbil alamin rabbi mijoota sana jala kaasee deemee isiillee nama hadiin jaani. Firaata fira isaati isiini. Natti illee mun qabdu waan akkanaa gubbaa kan waan akkanaa hojjetetti. Naata kijima fi qabnu gadhaa. Bilbiltee isiin khayrumaaf nu yaamte. Khayrumaaf himatu nu hundinuu haqa kiyya rabbi baasu deema. Barra matti siis gaa maali ati gaa bultii billaaqni kijibaan. Tanoo hojii qabna. Kijibaa miti kaan duraanuu basa waan si jaanii akkanuma lagaaqeentu godhu jeetti malee akkanuma lagaaqeentu godhu. Isatti illee himee jira. Isa waan hin jeen jaartite mana dhiiftee okko deemtu isin jaartite naa fuudhii deemee hin jeeni. Inni waan jaalalillee natti hin dhiisu malee natti inni waan alaa qabu kana qaba akkasuma dhorka malee. Maayina laa qaba. Awwayii faame meedisin marma kanaaf jenna dhorka yoo waan ta'e. Tana fuudhu deema la fuudhu Biyyoo biraan taa'aa jirtu. Biyyoo tana fuudhu deema. Tana fuudhu deema. Wallahi isin lameen ibiddaan isin irra nagaa akka miraalaa. Tana fuudhu deema. Ati jaartii hin qabu naan hin jenne. Jaartiin qabu. Yoomin jaartiin qabu. Inni jaartiin qabu jeete laanu deemee. Osoo najjaashi hojii waan biraa jaartiin qabu jee balma sadii. Balma sadii illee qabbatu jaartiin qabu jee dhalaa. Nola jaartii isaa kana laakkuno. Ati immoo dubbii isaanii ta'e geejjiba bakka hojii ta'e. Ati osoo ati bar jaartii jirtu sana qabda akkamii fuudhanaan jettaa akka cinca. Najjaashi hojii. Maati duraanuu itti jirtu magaalaa deemtee jaartii xiyyomaan dubbattu maal naan jee. Jaartiin qabu jaa'uu jettanii hunda geessu jaartiin qabu naan jee itti michoo. Isaanii ta'e nama amantaa waan jaarsa keetii. Ijaan agartee fi dhuftee hin qabu naan jettee yoo Nama waan hin taane na keessa kakaabtee awwallaa dhugaa godhanii. Dhugaa gootu duuba seekitti dhiirti miliyaanaa mee obboleessa. Khalaas kaaba qaamaa laatti Dhugaa gootu nalillee ganaa shabaaba. Na amantaa moo jara kana amantaa. Hin amanu isaanii nama. Risiifi dhuufit deemoo silaamaa biraa. Awwaal adda adda akkuma ganaa amanuu kee kanaa balbalan baane. Walii galleetiin mana dhiisee ani waan hin dalagaa rakkoon qabu. Isi agarraa nama garagalte duraanuu si fuudhanaan jette. Saartu naafe toggaa taana kana ilmaan meeqa hojjetallee hojiirra. Ati yaani jecha namaa amantaa. Jecha namaa nama agarrammoo. Bultii sabaataan taane yaaqi mucayyoo ta'ee nama fattaalummaa akkana ta'e ni yaadii ni quba qabdii yennuu gaatu kalee yoo ta'e diraamaa waan na hojjete tokko waan takka qofa diraamaa tokko qofa deeggarta hojjete malee waan takka irraa qofa. Biyyoon nama dhugaa dubbatu. Biyyoon nama magaalaa biyya keessa ture akka gandarraa. Waan dukkaanas jala gatame waan akkanaati. Akka gandarraa haati irra dhuftee biyyoon nama qulqulluu. Taabaramma ijaanne humna laakaalaa. Seefu olaanaa nabbinaa mana kana. Obboleettii yaa osoo najjaaji hojiidha maal najjaaji achitti kophaas bira dhufe. Dhimmi naafetta kanaa irra daboo jabeessa. Waan dhugaa. Abbootis jecha namaati jettee olii fi bultii akkasii gamtaate. Haadii gamtu anaan maali kada laalaan itti gamtu uffate haadii gamtu maali. Dhalaataan mucayyoo isaanii kana wajjin akka jala bultii Isii waasilee numaa yuutuub irra hojjetanii jirtanii
miti. Saartuu mee dhaggeeffatu. Wajjinuu dirama dalagu jirtan. Saartuu mee Maaliif dhaggeeffatu. rinsatti kutu fantana keessatti. Saartuu yoo dhaggeeffame ammaan nana ammaati yoo anni goala ina nama tu anni goala nama tu mi biyyoon tu ammoo hiyyatti haala magaalaa nyaata kana ammantaree si wajji godhe. Ilmoon illee caalaa ta'uu akka jibbaa haala miidhaan beeku. Haala miidhaan beeku biyyoon tu Wansi baate. Takkaakara ilmaa isaa irra deematu ani marmattuun galuuf yoo kalaas. Obbole. Mee walaa mana Ajaa'iba mana siimu. yoo ilmaan sadii kana Kabira guutuu wajji deddeebi'aa kun talaaroon taati. awwa bakka biraatti Silaa bakka itti deemtu rammaa tareen istu kan mai sirutu bari tani kisai nula beeka kana. Deemna biiti jecha basa Jaartiin kan muree osoo dhalaa biraatti illee deemu kisai nula bottu wali kana jaa. obsa obsa Saartuu waa. obsa obsa Seeni haati kan mai sitti deemta. Fuudhina seeni ni fudhattee Jira ganda namaa dhufnee naaf zaamaa waliin godhu. Obsa. Mana wal faamnu. Saartuu. mana waliin faamnu la. obsa Mana waliin faamnu Os deebi'ee obsa. akkana kiyyaa wal Qurraatee biyyaa fi. awwa tokko Awo saayiba kiyya nagadhiise. Awo Hossein, Hossein. Kophee tan harka fudhee sirraa deema. Hossein Hossein ol deebi Maaliin godha? Hossein Firaanki si goone kaameraa si Firaanki maali? Firaanki si goone Firaanki si goone kaameraa si reejee Firaanki si goone isin lamaanuu Firaanki si goota moona goota. isin lachuu goone Naafa didee boo. bakka takkatti si goone Orraa didee Firaanki maali? obsa hottu Firaanki si goone hottaa Firaanki dhaatu. Firaanki maali? isin lachuu Guddina keessa Firaanki dhaatu saayiba. Anaaf kaameraa Naafi si walii galleen. Firaanki naa isin goone isin lachuu bakka takkatti Ajaa'iba. Ani tokko duruu Firaanki ettee waan akkanaa jirte. kaa'ee Awo saayiba Firaanki tanaaf kaameraa kaa'ee Firaanki mee maaltu si dhagame obsaatimma Awo jaartii kee maaltu irra dhagahaman jaartii tijja. Waliigallee mana keessaa hoo jirra waliigallee deemta laginaan jettee deemu jiraati. Firaanki amma isin dhagaye. kaameraa dhuunfanneeti isin lachuu bakka takkatti isin goone bakka lachuu naa fi Aayishaa wal taaneetuma irratti walii gallee Firaanki tana Firaankiin kan isin ajjeeme. Firaanki kana itti milkooyne itti Sumaatu siin fuula naan jettee yoo mana kana siin jedhe. itti milkooyne Firaanki Dhugaadha si godhu yaanu. Awo jaartii qabaa wayoo jiru jiran jaashinti beekame. mee Waa saartu laata bakka tanatti ittiin deebi'a bakka tanatti yoo dhugaasa fakkeesse amma osuma akkanatti gaawwain waraaba jee deemu saatunis waan dhugaati. Ammaan tana kan hin gocha kana dhaga'ee garuu alhamdulillah nagaan qaba kan hin qabbanaa yoo kaasila. Firaanki tanaan sumaaf hin dalage Firaanki turillee teeysanuma Amchaalaan kun afuu waayee Firaanki bultii nama laayitu saartuu fakkaana jala gadi baane hoo waayee dalee nagisee nan jeewu diddee deematummaan dalagii du'amaa si godhan jettee deemu jirani. Yaada akkanaa biddee Firaankiidha. Michiyoon bu'aa Firaanki koo qabdi deemee. Toota Firaanki si godhe daawwattootaa fi hordoftoota obsaa Amma tuubi dhiifama godhaaf. Firaanki godhiif dhiifama godhiif dhiifama Firaanki kana bara namumaan dhiifama godhu dhabe. saartuu dhiifama godhiif obsaa isin lachuuti. Andiifamuun godhuuf karaa andiifamuun godhuuf bakka inni gocha kana irra dalagatee moo hin godhuuf dhiifamu. Wayi na Firaanki si godhe dhiifama naa ta'u. Firaanki anaas si godhe saartuu Najas naaf ijaarsa kiyya duba kana waliin fitteeti Firaankiin akkanaa ture kami dalayitii obboleessa. wanni turi sinumaaf hin dalage Ilmaan sadii hojii qabna naaf inni kun silaa dafa caanee yeemee ilmaan keenya kun lafatti hafamoo naafne. isinumaaf hin dalage Firaanki turi. Akka kun hin ta'u. Urgaan irraa bu'ee ilaalan. An Firaanki tun irraa haftee Siifin jedhuu wali baate. saayib akkamiin naaf isaa Firaanki kana dalaydanii dandeettii kurbaatan yoo dhugaa taate oome. Saartiin takkaa waan jabduu dhala isiin Kanaafuu amma kanaafuu dhiifama isin biyyoo dawwalee. Obsaatu. Miti ajaa'iba kanaan deemaa Si koottuu. dawwalee Ati mana kana teessaa ilmaan biraa ilmaanii teettee mana kana teessee ilmaan bira Firaanki kana yaada nama lamarra moo namni tokko isin lamaan irra dare kanaafuu Firaanki turi teessanii. Najjaaj ammoo warra booda urkaan irraa bu'ee jira. Firaankiin bultii safaatan taatu. Anniin qabbanaa'ee urkaan irraa bu'e garaa keessatti anumaaf beeka garuutu Alla immoo. ammoo ala. Kanaafuu dhiifama godhiif hordoftoota obsaatuu biitiin. Kanaafuu Firaanki isaan lamaan irratti illee kaameraa kaayee namni irratti hojjete ana. Kanaafuu saartuu teessanuma wanti tunti teessanuma wanti tunti teessanuma akkanatti rarreeffattanii na horkina haa isin lachuu dhugumaa rarreeffatu. Jechuun boona nama bultii hojii. Yallaa iyyee gaaga Firaanki taate hordoftoota keenya Firaankiin tun bultii keessatti safaatan taatu. Dhiifama godhiif. Saartuun kun isiin jaalladha. Daawwattootaa fi Hoggaan deemee waan dalagaa illee qonnoo deemee manatti illee dalagennaan seenuu amma seenuu warra bijee gaafaate jabaatteen seenatteeti wal marumaan deemu jira. Ara Firaanki tana kun homtii yoo ta'e tana. Walii marsaatti daleenaatti isaanii tana hojjenneeti wal marinee dukkaana jalaan kaan afetti yaada kana narra yaadanii. Yaada kana gaamee isinillee hordoftoota keenya achumaan laalaa isinii janna. Laayikii Firaanki illee naan jaani anti jarraan ta'u Firaankiin mataa dhukkubsitee dhiifama godheetiif hin jira. Laayikii sabskiraayibii sheerii godhaa. Akka roobatti itti roobsa. Obsaatoo guddisaa. Saartuu kanumaaf. Zambeetiin jira. Awwa obsaa. Saartuu meeti imma saartuu kanaafuu maal jettaan daawwattootaa fi hordoftoota. Maaliin godhe jeeti gaaga Firaanki taate haa
dhiifama godhee hordoftoota kabajamtoota obsaatu maaliin godhettee ati gaabbileessa garuutummoo biraan Ati nama gaariidha akkam? lillee hin taatu garuu inni wallaahi Kan gara dhiifama godhu. waan akkanaa dhageesse wallaahi ibiddarra balbajiti malee nillee nustu Kanaafuu ani daawwatu. immoo waan nuseef dhiira jaarsa kiyya kan nillee hin saddaqullee osumaan jiruuti Arra dhugaas taatee marra. dhugaas taatee malee nillee saddaqu jaarsa kiyya kun dhalaa biraan laallatee jira Kanaafuu daawwattoota hordoftoota obsaatuuf laayikii, sabskiraabii, sheerii itti roonu. Kaabii kabajamtoota obsaatu biraan kitana obsaafi saartuu irratti leeynaman jirru. Najaanee jirra. Najaanee jirra. Laayikii, sheer, sabskiraayib godhaan Irraanfatina. roobatti itti roobsaan seenjaa obsaatuuf jajjabeessa. Dhiifama nu godhee jira obsaatuufi kun haati mana salleen akkasumas saartuun ta'isee dhiifama nu goote alhamdulillah najaanee jirra. waaniin godhuutu hin jirra gaa dhiifama godhee